Namaaf 17 ji'a ja'affaa keessa gara waldaa kana dhufee gara gajjallaa sanan ta'a. Asiin raajii Musaan fa'aa olla kaasanii ati abdii kee kutattee isa dhumaa irra jirta. Garuu Waaqayyoo harka kee mirgaasi qabeera naan jedhanii achi booddee ameenin jedhee isa booddee waan tokko yaaddee jirta. Garuu humni kee fi waan ati yaada keetiin sammuu keetiin yaaddu suni walisiif hin qixxaatu naan jedhan. Eeyyeen sirriidha garuu yaadeen jira abdii tokko iyyuu hin qabu bitarraas mirgarraas ilaalee abdii tokko iyyuu hin qabu garuu wanta guddaa yaadeeran jedheeni. Egaa naan jedhan Waaqayyo immoo anatu jalqabaa anatu xumura siin jedheera. Kanaaf abdii kee Waaqayyo duwwaarra godhadhu innis si jalqabaa isa si xumura naan jedhanii ameenin jedhee isa booddee nan gale guyyaa gaafa sanaa nan galee naannoo ji'a 2 fi torbee 2 wayin taa'ee wanta yaadee suru suni yaa carraa alaa deemuu nan barbaada biyya alaa deemuu nan barbaada garuu humni koo fi wanta yaade sun wal naaf qaqqabamuu dide. Isa booddee galee namni tokko bitarras mirgarras ilaalee sinitti meeraa abdii kutadheera omaayyuu hin qabu namni tokkollee namni abdadhullee hin qabu. Baqa yaa Waaqayyo si beeka jedhee isa dhumaa baqa abdii koo kutadhee isa dhumaarra jira jechuudha. Yerootti sana keessatti guyyaa gaafa sanaa yaa Waaqayyo jedheeni gaafa manaa ba'e yookiis hiikamsa tokko yookiis anaan gara lamatan si gadhadhaa isaan lamaan keessaa immoo gar tokkotti na furuu qabda jedheen as dhufee garuu gaafa na dhufu sagalee abdii natti taasee Waaqayyo nana bidadhee baqa nana manee isa booddee dhufee gaafa turtii ji'a 2 fi torbee 2 booddee birriin illee anaaf warri dura nan beenne kaan bitattis mirgattis kan naan bilbilee birriis anaaf hin gashanii nan jalqabee xumuree isa booddee har'a kunoo nan xumuree ana akkaataa isaayyuu hin beeku anaaf iyyuu hin galu eenyuuf miti maatii koo miti hiriyoota koo miti akkaataa itti Waaqayyo jalqabee akkaataan itti xumure kun anaaf iyyuu gaaffiidha amma sa'aatii kanatti iyyuu amma kanatti iyyuu anaaf gaaffiidha. Waaqayyoodhaaf galanne haa ta'u. Innaa isa kana booddee Waaqayyo na gargaaree kunoo roobii isa dhuftu kana bararuufan jira jechuudha. Galata laannu sabni Waaqayyoodhaaf ulfina guddaa galata guddaa.